tokko yoo sihiriin itti godhame tokkoffaa irratti bishaan itti qara'uu barbaadu san waan wahitti naqee qopheeffata. Lammaffaa irratti baala sidirii yookaan baala qurquraa jedhamuun beekama. Kunoo suuraa isaa isinii kaa'ee jira. Habbaa torba qopheeffata. Al-akhdar magariisa jechuu. Baala sidirii habbaa torba eega qopheeffatee fuudhee bulleessee tumee bishaan san keessatti naqa jechuu. Wanti itti aansee inni gochuu qabu suuraatota qur'aanaa amma si himuuf deemu kana qara'uu qaba. Itti aansee ammallee du'aayi rasuulli barsiisan sallallahu alaihi wasallam waan kanaan wal qabatee qara'uu qabaa jechuu. Suuraatota qur'aanaa ati qara'uu qabdu du'aayi ati ammallee jechuu qabdu tartiibaan si hima inshallah. Tokkoffaa irratti suuratul faatihaa qara'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaan arrahiim maaliki yawmiddin ka jedhu kan haga dhumaatti qara'ee bishaan qopheeffate san keessatti jechuudhaan tuftoo xiqqeessee tufa. Wanni asitti ani si himu adada suuraa tokko qaraatee geessituun tuftoo tufuu hin dhiistu bishaan qopheeffate san keessatti jechuudha. Lammaffaa ayatul kursiyii qara. Allahu laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum ka jedhu kan ayatul kursiyii haga dhumaatti qara'ee yeroo xumuru bishaan qopheeffate san keessatti tuftoo tufu. Sadaffaa qulhu wallahu ahadin yeroo sadi qara. Adada qara'uun bishaan qopheeffate san keessatti tuftoo tufu. Afraffaa qul a'uudhu birabbin naasi yeroo sadi qara. Shanaffaa qul a'uudhu birabbil falaq yeroo sadi qara. Adada suuraatota kanneen qara'uun maal gochuu qaba? Bishaan qopheeffate san keessatti tuftoo tufuu hin dhiisu jechuu. Jahaffaa suuratul a'raaf aayaa 117 irraa haga 119 qara. Torbaffaa irratti suuratul xaahaa aayata 65 irraa haga 69tti qara. Yunus aayata 79 irraa haga 82. Inni biraa ka inni qara'uu qabu qul yaa ayyuhal kaafiruun. Quraana irraa suuraatota kanneen qara. Akkasuma aayatota ani isinii hime kanneen qara. Du'aa irraa du'aa rasuulli barsiisa waan kanaan wal qabate du'aa kana qara jechuudha. Du'aayin ati qara'uu qabdu tokko Allahumma rabban naas adhibil ba's washfi anta shaafi laa shifaa'a illaa shifaa'uk shifaa'an laa yughaadiru saqama. Du'aa tana yeroo sadi qaraat adada qaraatuun bishaan san keessatti tufta. Itti aansee bismillaahi arqiik min kulli shay'in yu'dhiik ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك دعاية تنلي يرو صديق رأ اتأنسي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دعاية تنلي يرو صديق رأيتو لما إردتي بشان اتكار إسان فودي لغا كإرافة قام إسان متى الرأيقلو دان ديكات عالمتك قدان ابن باز أكاتا نمسنه مكانان namoota hedduu warri sihiriin itti godhame dawaa goonee fi rabbiin fayyisee jira jedhanii aalimtichi kun dubbatanii jiran jechuu. Haala nama si hime kanaan fayyadamii fedhii rabbii aalamaatiin sihiriin sun sirraa deemte jechuu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.